Nama kana hogguu bilcheeffattu afaan kamitti Amma na haasofta? gaafadha iyyee goona. Ayyee. Nama kana hogguu bilcheeffattu lubbuu. Ati Saafa. immoo bilcheeffatta. Afaan bilcheessu dhabe ati afaan kamiin itti haasofta sa? Ani ma sarayda afaan kamiin haase? Magaalati. Hai. Muniira irraa warra magaalaati ani. Muniiraan ta bishaan ahoytee barna dhagee Muniira. Wallaahi mee maaliin hin tiyaasee hin beeku ani afaan shimbirroo takka ni beektaati. Lakki an dhugumatti afaan akkana daftee wayii hin bilcheeffattu kun maali? Kan afaanuma kan ani xinnoo warra magaalaatiif hin jaa malee wallaahi sa akkami qoy wallaahi rakkoo bar warri magaalaa kun bar magaalaa dhalachuu fi magaalaa guddachuun wal dhabdi. Ani ammoo warra baadiyyaati. Bakkuma takkitti tanaan na caalti. An bakka hundillee nan caallee. Bakkuma hogguu waa bilcheessan waa qaceellu sirreessu bilcheessuu beektu tan. Naa himi akkatti bilcheessite. Wallaahi ani maal jeetiin bilcheessee nooroyda Raabiyaa sheekaa ol galchi Raabiyaa sheekaatiif beeka. Isii faadha warri bilcheesse roydaa faa. Raabiyaa sheekaatiif beeka. Raabiyaa sheekaa silaa bilcheeffattee galgala ganama Raabiyaa miidiyaa kanarraa dhabde. Ina sheek. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Hayya, akkam nagaa feetu. Eegee. Nagaya fayyaa alhamdulillah. Har'a hooyyooti as jira so hooyyoo. Yaa haaliqa nagayeetti Muniiree. Ara guyyaa kiyya nagaya ilaa ammaa nagayeetti Muniira. Laa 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 gadi buusaa si dhabuu hin danda'u. Inzili inzili. Anni mare hooyyoo wii ganama subiidha yaa Fattaah yaa Razzaaq hooyyoo. Hooyyoon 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 ta'aa badde. Way maa gad darbita. Way maa gad darbita. Muniira maa gad darbita yaa haaliqa. Wanti hin qabu wanti ni yaa Muniira mee dubbadhu. Nuti mana nama hooyyoon hojii argaa dandeenya. Egaa Nama Muniira hojii. Baan Muniira kootu dhugumatti ni dhuftaa duuba dhugaadha. Wallahi qasaman billaa dhufuuf hin deema wallahi. Hayyee kootu xayyib turin gizee dhuftu biyyumarraa uummata akkanaaf iddee dhufte yoo rabbi jeen. Ani waan hin qabu asumaan isin biratti arguu deema. Ganaa Ani ati shaantaa shorre na dhagaye. Isiin Ani shaantaa shorreffadhee dhufuu hin danda'u. Asumaan na bilachuu deema meeshaa kiyyaan faaya irratti. Baafattee Dubara baafattee Eh eh.